Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan, akkam nagaa jirtu? Alhamdulillah, nagaa kiyya. Torbee 2 Facebooka koo itti eegee, namoota sitti ergee naaf deebisi jedheeni. Namni osoo hadiisa nabii keenya sallallahu alaihi wasallam beeka ta'e, osoo jecha rabbii keenyaa ol ta'e quraana beeka ta'e, osoo xiqqoo ishee nama sammuu qabu ta'e, haqa namaa hin barbaadu. Haqqi namaa guddaaf xiqqaa hin qabu. Rabbiin keenya hunda caala kan namaaf hin dhiisne, waa hunda namaa dhiisa, haqa namaati. Kanaaf hin deebisu jedhe waan ta'eef, kanaan dura sinitu follow naa godhee na jajjabeessee, ani bareedduu ta'ee yookaan immoo yaada namarra caalu qabaadhee osoo hin taane, madaa kiyya waan beektanii jennaan akkana ni jabaadhee islaamummaa kanarratti gad dhaabbadhu naan jettanii follow naa gootan waan ta'eef, 60,000 na jalaa hate. Ammas immoo meeqa akka naa gootan sinitu beeka. Kuni haaraa kiyya, follow naa godhaa sinin jedhaa, galatooma. Po po po. Hin dhufte kun baadiyyaadha. Har'a gaa qofaa dabbaramuun hin hafe. Yeroo isheen na bira geessu maa qabachuun hin qaba. See bareeddu, maalidha amma kana daddarbatamaa deemuun immoo? Darbaatamii darbaatamii maal koddaa darbatamaa deema meeqa dugda siin jaadhani ree? Maali fuulli koo ilaandii machooftu irra ejjete fakkaata? Maal gemmii qaqqaba artaana gadhiisi. Ana taasi. Maal si taas ani riyaakee dhaaree? Afeeraan bara kana qofaa akka jechaa deemuun. Maal si qacha akkasis yoon jedha akkasis yoon. Beekaa. Fataan si godhe, afaan bulee hin baafanne Bada mati. asitti fetaa dhuura obsine faatti dhamale bada siiti. Singeessa, singeessa, si geessin fataa si godhe. Maal qaba afaan bulee iyyuu baafanne naattiin siqiin dhiisi. Afaan bulee sin baafachiisa. Sin baafachiisa. Ishii naan qaaqabiin kanaan gemmiidhamaan naan qaaqabiin. Singeessa, Maal singeessa. taate? Singeessa, fataa si godha. Fataa jechuun beektu? Maal taate? Hin beektu fataa jechuun. Rakkina sammuu qabdaa? Bara kana keessa miti Bada waan siiti akkasii nama gaafatan. badi baa geesse baa. Maal ati bareedduudhaaf umurii kanatti akkas taata? Maal taatee gurbaa, ati akkasitti namatti si xure. Bareedduudha matoo. Dhugaa? Dhugaa, baay'ee bareeda. Dhugaa, ani immoo waa aarreen jira. Maaliif aarta? Lafuma barbaadde na geessa. Iddoo bareedaa jira. Dhugaa? Fataan si godha, fataan si Anoo godha. anoo mataa makee ilaalee sila beekaan korommume. Hin kormamte fi Hin kottaa mati na korommume. duukaa deemeti. Sin geessa. Maaltu si rakkisee egaa? Ani na sodaadhaan bakka akkasii dhaqu yeroo eeggaddaa ofii mashee dhufte egaa. Maal siif ajajamu jennaan yenoo. Na gowwummaa makoon waan bareedaa ajaajadhe egaa. Kaaffali malee. Ati immoo sun dhamaasu waan kaaffaltu qabaannaan shaayii ma dhugna. Shaayii dhugnaa? Ee. Iddoo bareedaan jira. Iddoon itti teenyee erga shaayii dhuguu ta'e immoo iddoo bareedaan tokko jira. Bakka shaayiidhaa? Bakka shaayis ta'u waan biraa, waan bareedaa tokko jira. Dhugaa? Dhugaa. Iddochi deemna. Rakkoon kun maal karaa amma kana kutee osoo duukaan dhufee? Eeyyamamtuudha miti? Ee. Bareedduu koo. Nan dhufaan. Tole. Rakkin mootuu kana mala kanuma nama akkas nama godhaa garuu. Maaliif bu'uun hin turtee Si gurbaa? jalaan ture miti? Hin turtee? Gooftaa koo. Hin bareedaani. Maaliinis gama. Anoo hin qaanoftaa ta'e yaaddaa as keessa babbareeddu mati ta'a. Bareedduutti hin qaanoomu? Eh? Ati immoo isaan caaltaani. Dhugaa? Dhugaa. Anoo wayyaa kana waa baay'ee jedhu beektaa. Lakki. Kai iddoo bareedduu sana si geessa. Iddoon siin jedhe. Eh. Achi deemna. Tole sammuu. Kottu. Tole. Ati. Kottu. Gurbaa, mana bareedaa. bareedaa qabda too. Mana koodha. Dargaggeessi mataa fi amma namoo. Taa'e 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 taa'e. Nan ta'a soo. Jedhaa maalo maalo kabaja qaba sireen lakki. Maaliif? Asumaan ta'a jedhanoo. Maaliif dhagaru? Shaayii keenya asumatti nuu fidi malee. Shaayii itti mi'a. Ittiin ta'e. Wanti hundumti as wanta ati barbaaddu hundumti isaa. Hundumti isaa. Dhugaa ani immoo kashalabee ma wayinsisee si lagaafatti. Nan fakkaata. Lakki isa hin fakkaattu miti. Asaama kee malee. Keessa ni ilaalle. Keessa. Garraamummaa isa keessaa ni Nama ilaalle. immoo gaame nama immoo itti siqee barta. Eh. Erga itti siqee siqee barta malee daftee bartu nama. Kunoo akkasitti ni ilaalla. Gooftaa koo. Yoo ta'e maqaa kee Maqaan koo moo Quubsaa. quubsa. Quubsaadha. Quubsaadha maqaan koo. Taphadhu. Nan taphadha nu nan taphadha. Quubsa. Maalitti quubsa? Waan ati barbaadde hunda isaa siin quubsaa. Hin gammadda har'a. Rakkoo shaayima shaayima dhunnaa. Maaltu shaayima? Wanta bareedaa jira. Miti. Waadaa sii galee ture miti. Ani sama hin jira dhee dhufe malee. Eh, Nan kanaaf- ariifadha. kanaaf. Ay quubsa. Quubsa. Ay bashkada. Ay goda goda keessa na ari'u malee mana akkasiitti karoora mana akkasii jaallatu. Ay quubsa. Natti dhufaa laata? Sitti tola miti? Dhuftee Dhufeera. dhuftee. Ta- As darbi Taa'ee rakkoo qabu. as darbi. Taa'ee rakkoo qabu. Fidaaru shaayis. Dhugaa Waan ati barbaaddu hunda isaa fidaaru. Dhamaate ma. Deemna. Yeroo gubuunis gaarii miti. Uffata kee. Maalli maqaa isa badii badasiitii deemi maal maal gochuu Fidaa fidaa? jiru fidaa jiru. Maal yoo fidan maaltu maaltu qabachuu qabattoo baasu dhiisi maal taate dhiisi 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 maal Maal? wayyaa kana gaafa uffannu nu kanumaaf waan deemisitti fakkaatamoo badii wayyaadhaan nama madaaliin Maal yeroo badasiitti guddaa? deemi narraati. Maal yeroo guddaa? Maal yeroo yeroo kee gubatu badasiiti. Ba'uun hin danda'amu. Shinti beetii sitti fakkaata moree kan hin qabattoo natti hiikkattu badasiiti. As taatee waan gadi. Badi sitti badi bo. Waan- Akka wayyaa keenyaa miti nuni ishi. Gadhiisi asitti na gadhiisi. Maqaa isaatiin maqaa isaatiin maal taate deemi narraati. Waan hin oolleef saatii fitin. Bada sitti Wanti- badi gadhiisi hawaashi goofta gadhiisi maal taate narra uu namni hin jiru. Ee animo animo ani yoo ta'e nagatti hin bare qonna irratti gadhiisi ati iyyuu ciisi achatti iyyuu ciisi maal maal barbaadde ati maaluma barbaadde ati ammas kada lama lamaan deema malee nan cabe miti. Beektaa waan hin barbaade waan hin barbaade. Deemachi dhaqee. Adasitti maqaa isaatiin maal namni jiru. Koo bara nan beeku. Koo bara nan beeku. Shibirree! Shibirree! Maali si'a meeqa deddeebi'ee mana Maali as maali deebi'anii gifti moo koo maal lamaam ta'a maal maal lamaam maal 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 duutumti na waamuu dadhabeen jedha ani ta'a karaa kana irratti amma diinni nu mana qoraa oolti. Maal lamoo? Amma gurbaan tokkotu dhufeen tuqottuun maalidhaan jedheen ani ani beekaa asitti san aaree be'e of hin beeku of hin beeku beeka. Amma inni okkee dhufee maayinneen maayidhaan jedheen innoo beekaa sammuu nyaatuma wayii si affeera dheena fuudhe sokkee gaa. Ishi jedhee anoo nyaachuma afane hoo teenyee beekaa akka dheenga daammoon ta'an jedhee amma innoo na fuudhee anoo mana saama wayii na geesse beekaa achuma keessa jiraata gaa tamaarii wayii fakkaata immoo beekaa ijoollee makeenya dhadheen gaafan duukaa dhaqu maqaa isaatti. Intaa anoo mana fincaaniiyyuu dhaqan see qabattoo baasa. Maaloo dhiisi kan koo bara naa dhiisatti duuma Maal ta'e beektaa? duuma naa dhabamee. Inni tola isheen tumte sun jechuudha. Eh. Sobadha. Ikkoonni Maaltu gadaan sa- inni inni jedhe sun hin fuuneem garaa see akka inni garaan kee raafame deebiteetti naaf agartuudha Sobdaa. jedheeti malee hin fuune ishiin. Dhugaadhaayi. Dhugaadha kee akkas ta'e. Ma seexanni na dogoggorsiiste yoo ta'e Akkas mootummaa ture. maal? Akkam Ani ture. gorreeraa gooftaa koo hin fuudhunno. Ee maal tolu isheen isa Durumaa simbiraan fuute achi baate sanaa jira. Ittiin himinnaan jette malee jechuudha. Iccitiidhaan natti himte. Ee giiftii. Innoo fuune. Atoo qablat qabattee iccitii ishee. Innoo fuune. Ee anoo dubbadhu. Isheen naaf galtuuf garaan see naaf raafamu Dhugaa moo? si aarsuuf. Gooftaa koo anoo bara lakki isa cubbuudha. Durumayyuu waadaa olii seenneera. Ee, miti? Abdi miti Ani waadaa. tuun jedhee siinana dhiira. Tuun jedhee. Garuu isheen naaseen jette natti himte. Anoo nama tokkottuu hin dubbadhu. Nama tokkottuu hin dubbadhu. Iccitiidhaan. Nama tokkottuu hin dubbadhu. Dhugaa. Akkas tureeti? Ee. Shaabe qanan deema. Beekaa samoo si anoo buna danfiseen si waama asumatti dhunna. Rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Chaashuun gala. Fuune jetteen ta'a. Gooftaa koo. Maal isa immoo waadaa walii gallee kee kaa'ee waadaa keenya diigaaree. Gooftaa koo. Siina lama tu hoji. Siina lama bashkada. Gogaa fidaa. Isin gaafa isheen akkas jettu maqaa namaan dubbatiin ni dhaga'u. Gilee namticha sitti marmaaru kan. Maqaa isaatiin akkas hin turre zannu isheetu na gaafata ture. Raabaan asee. Bakka amma maal goota beektaa atuma haasoftu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo tana sheerii godhaati. Warra dhimmi ani irratti dubbataa jiru kana ilaalchisu biraan nagaa. Please. Jechuu barbaadeeti haasaa kennaa tokko irratti waan garaana nyaate tokko irratti hin dubbachuu deema. Namni addunyaa kana irratti ergamaa keenya sallallahu alaihi wasallamitti aansee haadhaaf abbaa ofii irra jaalatu addunyaa kana irra hin jiru. Garuu warri amantaa kiristaanaa irraa amantaa islaamaa qabate haadhaaf abbaa ofii ka jaalatan san dhiisanii, obboleewwan ofii dhiisanii, fira ofii dhiisanii, hiriyoota isaanii dhiisanii Rabbiin malee rabbiin biraa addunyaa kanarra hin jiru jedhanii dhugoomsanii sitti dhufe tokko Nabi Iisaan ergamaa rabbiiti malee rabbii miti jedhee nama amanee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbiiti jedhee itti amanee nama sitti dhufe tokko osoo diinni isaanii meeqa irratti doolu osoo diinni isaanii mataa gad cabsuuf halkanii guyyaa sababa soqatu waan hin taane takka gootanii hamilee jaraa cabsuuf deemtan rabbi sodaadha. Akkas naa ta'uu didde, ijaazaa naa bu'uu didde, maarroo naa ta'uu didde, natti heerumuu didde jettanii yoo akkanatti hamilee isii ka cabsitan ta'e rabbitu hamilee keessan isin cabsa malee jarri hamilee cabuu hin danda'u. Mee miyyoon tuni miskiina akka nama tokkootti dhiyaattanii diina isii jalatti hamilee cabsuuf deemtanii maaliidhaaf mee isa waan gadhee akkanaa kana deebisaa fi feesbuuka isii kennaarraa akka dhagaa jirtanitti ani feesbuukii miti kan na dararu ummanni osoo rakkoo kiyya hunda beeku osoo diina meeqanarratti beeku osoo diinni meeqanarratti duulu akkamittiin hamilee kiyya akkanatti na cabsanii bootte malee feesbuuka jalaa fudhataniif hin boonne kennaa dhugaa yoo dubban maaliif jenna ummanni islaamaa hundi ni jaalata kennaa boru ganaa follow godhanii follow 60,000 gasiin qabdu 600,000 godhaniif sanii miti gocha namaattu nama ati itti dhiyaate tokko nama ati nama kiyya na qarqaarattee itti dhiyaate tokko gaafa sii miidhu namatti dhaga'ama deebisii feesbuukii hin deebistu taanaan boruma ganama goruppii goonee riippoortii sirratti goone isii boru ganama follow goonee bakka itti deebifnaaf kanaaf galatallee dhabda abbaan feesbuukii isii irraa fudhata ka kennaa jechuu barbaadeet walumaa galatti biyyan dubbadhu keessatti gara biraatti jijjiiruun ni mala kennaan obboleettiitiidha akiraati. Kuma keessa miidiyaa irratti beeka malee waan isii beeku hin qabu. Keessattuu ijoollee amantaa kiristaanaa irraa dhufte keessa kennaa fi sumayyaan hedduu diinaa fi aduwwii hedduu qabdi. Keessattuu keessattuu aduwwii hedduu qabdi. Please rabbi sodaadhaa. Dhiisaa irraa goraa jajjabeessaa. Akkuma diinni irratti baay'atu jarrillee amantaa islaamaa kana irratti jajjaba. Diinni illee kanaaf itti gubata. Kanaaf irraa gadi bu'aa.